Miskiinadha dhugaa. Intee dhiiraaf jetteetu Wallagga irraa baatee tammachi as dhufte ka maashaa Allah ishee fuudhe. Kanas lafatti hafte kaa kunoo har'a ganama viidiyoo boossee gadhiiste. Boossee gadhiiste isheen jaartiin isaa isheen lammaffaa sun. Sinaa salphisu ammallee jechuudha. Warri deemtanii jaarsa intee inuma rakkateen bari. Amma inni tidaarii qabdullee isheen tidaarii qabdullee inuma rakkatte akkatti jiraattu dhabde. Jaartii namaa jaarsa namaa hattu. Yoon ani niitiin qaba hoo jedheen maal rakkoo qabaree jettu. Indeet maaliif rakkoon qabu? Maaliif rakkoon qabu? Siinuu sitti tolaa ammaa har'a ishee kanaa wajjin bulee bor ishee sanaa wajjin dhufee yoo si bira bulu sitti tolaa? ውስጥሽ ይቀበላል? እንዴት ይቀበላል ውስጣችሁ ራሱ? ዛሬ ከአንቺ ጋር አድሮ ነገ እዛ ሲሄድ እውነት እኮ ነው። Indaa'uun siitoon taane daabboon keeyyuu inni naafti dhugaadha sitti si wannoo jedha dhugaadha siin jedhaan warra akkasii kun of eeggadhaa ta'a. Sinirrayyuu qalbii keessanirrayyuu daabboon keessan inni naafti yoo har'a daabboo kee bira bulee kan biraa bira yoo dhaqatee dhugaadha daabboo keetu inaafa. Sillee otoo hin taane jechuudha. Laphee kee kana otoo hin taane daabboo keetu inaafa dhugaadha. Gilsi jirtu isinitti hima. Hin teessanii isin adabattanii jaarsa namaarraa damal qabdu. Biyyaa baatanii diqaalaa baattanii galtu, dinnicha feetanii galtu. Namni shaanxaa fe'ee galaa isin dinnicha feetanii galtu. Hinuma rakkattanii barsinu maaluma isinii wayyaga yoomuma nama taatu. Kalas yoo heeruma barbaadda ta'e yoo namni kuni niitii isaa hiikeera ta'e itti heerumi. Saniyyuu niitii kee maaliif hiikte? Rakkoon sin gidduu jiru maalidha? Maalirratti wal hiiktan jettee gama isheetii immoo gama isaatiin rakkoo jira jettee kanallee adda baafattee itti heerumuu qabda malee namicha niitii hiikeyyuu zim jettanii ittiin heerumiinaa. Zim jettanii ittiin heerumiinaa. Dura duuba isaa qoradha. Maali? Eenyutu balleesse? Maal sitti balleessitee jennaan hiikte? Jettanii qorachuu qabdu malee akkamitti namicha niitii qabu Mubaarak እኮ niitii meeqa fuudheeranni sijjammara. Mubaarak Kaayiroo keessa yeroo jiru dil godhee sargiidhaan fuudheetu niitii ji'a meeqayyuu waliin hin turree katteetu isheen biyya biraatitti kutte. Niitii arfaffaa fuchaaranni mataan isaayyuu jechuudha. Haqa jirtu dubbachuuf taanaan. Kanas tokko fuunaan singaa maalitti gootu sin? Tokko fuunaan akka isheen hin huqqanne akka daabboon ishiillee hin huqqanne nyaachisii, obaasii, isuma fataa godhi malee maal goota? Kunis daabboo gashitee keessaa fuuta. Sunis daabboo itti seensistee keessaa fuuta. Garaagarummaan qabu bara. Kanatti sin fincoofta, isa sanatti sin fincoofta. Shuu faayida. Maal sini godhanni isin asii qammastanii achii qammastanii. Garaagarummaan isaa maalidha? Hundi isheeyyuu qadaadaadha. Dhugaa Waaqayyooti. Dhugaa jirtu sanitti himaa. Kanaaf iyyuu hici safuun beekne saa walla. Safuun beekne sirriidha maan nan sobeera maan nan sobe ka safuun beekneeti immoo safuu beekta ka. Amma gaankoo daabboon duudaadha jechuuf hin qaanoftu. Gaafa bargaanfattanuu sin qaanan saalfanne amma maa saalfatte dubbisaa. Nuti warra afaaniin dubbannu dhugaadhaan adaba qabdi muxxeen keenya sittan himaan. Homaa naan hin jedhan maal si galchisin anatu dubbate. Waan badaan dubbanne waa'ee maatii koos maqaan dha'inati. Kalas deemna jalaa. Warri dhuftee komentii badaa na jalatti haasoftu bakka madaa keetii yeroo silan dubbadhuufidha nan beekaan. Bakka ooltu sanan dubbadha ka. Si galee kanaafuu kana madha. Nan arrabsiini iskut taa'e bakka kee. Bakka kee taa'e. Kanuma sinin jedha. Kanuma sin jedha adabadhuutii taa'e. Gaafa namni bakka sin ooltane bakka hojii keessanii yeroo namni maqaa dhahe hin jaallattani dhugaadha sin. Maaliif jennaani keessa oolta kaachuma keessa jirta kanaafuu nama gaafa namni sinirraa dubbatu hin jaallattani. Alas sirriidha maarree maal godhaa miree sirriidha ka dubartii 4 5 fuudhee shuu faayida. Ehem qadaadaa ነው ያም ቀዳዳ ነው። Sana keessatti si fincaa sana keessatti si fincaa garaagarummaan isaa maalidha ree? Dhugaadha. Kanas yoo narraa akkasin irraa deeme hin barbaanne dammoo daabboo keessan keessatti maagineetti godhaa. Gixxim godhee qabu akka lammaffaa keessaan baane. Maafi shukul. Maafi imshii warra. Dhugaadha. Qixxim godhaatii maagineetti keessa godhaa. Akka inni isin jalaa deemu ba'uu hin barbaanne ta'e daabboo kee keessa maagineetti gixxim godhee qabii kaawwadhu, gixxim godhee sii qabaa. Walaachi deemeen hojjedha. Sana kee kee keessaa fuudheen kan biraa keessa godhaa hin jiru. Dhugaadha. Gixxim godhaatii hidhadha. Kalas. Abbaa manaa keessa warri wajjin jirtan faaxeen maraattetti, sin jalaa hatuu malee didanii, sin jalaa fuuchuu malee didanii, sin jalaa janajjanuu malee didanii, gaa'ela keessan diiguu malee didanii, ilmoo keessan bar alatti battanuu malee diddeetti nadheen. Hin kijibde jedhi kaa kana. Safuu dhedhi kanas. Meeqan keessan tas teesseetu namicha niitii qabu qallabaa hin jirtu? Kan ijoollee namaa qallabaa hin jirtan hin jirtani? Baay'een keessan ikkoo kan namicha haadha manaa qabu qallabdu. Ijoollee isaa faa qallabdu as teessanii. Keessatti maal hin ta'edha kun immoo. Hin hidhamu kaa. Ati zim jedhii ma keessa godhati. Isas si barsiisuun qabaayi. Isas si barsiisuun qaba. Hawwi kaleessas na arrabsaa oolte. Ani jaarsa koo jaarsa kee si jalaate yoo ta'e natti himadhu. Yoon jaarsa kee hateera ta'e na himadhu, miidiyaa irra bahiiti nan arrabsi na jala deemte. Dhugaadha. Ani moo jennaan eenoo kaleessas mulluc gootee na arrabsaa oolte, har'allee mulluc gootee na arrabsaarta shuu hushtubii. Dhugaa hin sobdee. Lakki, koomentiin kee ragaa sitti baha. Dhugaadhaan bar dubartoonni hundee qallaalii rakkattanii jaarsa keessan kunoo bakka isin jalaa xalafuu malee diddee, yoo namni dhugaa dubbate hin jaallattanii. Imbii jaarsa kee. Araara siif haa godhuu jaallattee miti. Maal araara naa godhaa, maaltu bade? Boontuu Wallagga. Jaalladheeni. I love you. Sii galee, sammuu beekaatu sirraa dubbachaa jira malee sammuu wallaalaa yookiin immoo sammuu baalagee sitti hin fakkaatiin. Hojiima keessanan isinitti himaa jira bara. Meeqan keessantu jaarsa namaa hin qaanoftuuti, namicha niitii qabu, namicha niitiin isaa lammata dhaluu dhufte, abbaa manaa naa ta'a jetteeti ishiin kan achii baatee dhufte. Bagatti cabse, ammayyuu isin haa salphisu Waaqayyo. Akkas kun warri deemtanii jaarsa namaa jala fagaara aftanii ciistan, jaarsa namaa qallabdan, ammayyuu salphadhaa. Isin haa salphisu laan salphattu, numa salphattu. Baalageen jechuudha akkuma dhuftetti deebiti. Akkuma dhuftetti deebitiin salphatti bara. Namni tonkolii hojjetu jechuudha. Dhugaa Waaqaatiin milkaa'u. Dhugaa hojjedhuu, dhugaa dubbadhuu, waan sirraa eegamu hojjedhuu. Kanuma kee waamaa jirta, Iyesus gooftaadha. Ameen, Iyesus gooftaadha. Yes. Nagaa kiyyadha. Amma ati maal barbaadde? Na jalatti hin alba'iiniti deemi. Iyesus gooftaadha eenoo. Iyesus gooftaadha. Iyesus yaadinaal. Iyesus fayyisaa biyya lafaati. Kana situ natti himaa miti, deeme dhaqiiti sammuu keetti himadhati. Kolkollee. Kun amma wana jaarsa namaa jala ciisaa oolti. Dachaan sirra deebisa laan amma jala na jalatti hin barreessin lammata. Gixxim godheen sitti hima laa akka lafa gadi jettutti. Kolkollittii nana. Ani waanan soba dubbachaa jiru hin qabu bar. Dhugaadha. Waanuma hojii keessan. Hin hojjenna jettanii dhuftu, asitti dinnicha namaa feetanii galtu biyyatti. Dinnicha namaa feetee galta kuno. Namni shaanxaa afur sadii qabatee galaa asitti jechuudha, jaarsa namaa wajjin otoo ciistu, otoo lakaskastuu, birrii keetitti naftu. Walaa daabboo keetti naftu.